Itoophiyaa keessatti babal'ifachuu lafaatiif Oromoo lafarraa buqqisanii Oromiyaa san kan ofii godhachuudhaaf jibba Oromummaarraa qabaniif jimbaa Oromoorraa qabaniif jecha ilma namaa ijoollee qacalee lafaa dhuftuu daddaa'imman miidhaa garaagaraa irra geessaa jiran. Biyya Filisxeem keessatti babal'ifachuu lafaatiif jibba amantii islaamaa irraa qabaniif Israa'eloonni Filisxeemota irratti miidhaa akkamii akka adeemsisaa jiru ni argitan. Mootummaan dhufee darbaan biyyattii san impaayera dullattii Itoophiyaa jedhamtu tana bulchaa ture. Waggaa 150 irraa hanga har'aatitti eegalee jibba ilmaan Oromoo irraa qabanii fi hawwii Oromiyaa tana tan ofii godhachuu irraa qaban irraa kan ka'e mootummaan dhufee darbaan hundi ilmaan Oromoo irratti dhiibbaa garaagaraa geessisaa jira. Geessisaas ture jechaadha. Bara baraan maqaa haaraa fuudhanii ilmaan Oromoo irra kaayuudhaan ilmaan Oromoo bifa sukunneessaa ta'e kanaan dho'isan ajjeesuurraa hanga ifaan ifatti kallattiidhaan magaalaa walakkaatti ajjeesuudhaa irra ga'amee jira jechaadha. Kun kan ka'eef inni duraa fi qabxiin guddaan Oromoon dachii miidhagaa, dachii bareedaa, dachii badhaatu wanta qabuuf dachii isaa kanarraa fudhachuudhaaf, dachii isaa kanarraa isa kaasuudhaaf wanni godhamuu qabu maa inni Oromoo irratti maqaa garaagaraa moggaasuudhaan, Oromoodhaaf maqaa adda addaa baasuudhaan, shororkeessaa gochuudhaan, ashabbaarii gochuudhaan, biyyattii san keessatti jibbamaa gochuudhaan, maqaa garaagaraa itti kennuudhaan Oromoo ajjeesuu, biyyarraa ari'uu, hidhuu, hiraarsuu fi rakkoo garaagaraa irratti geessanii akka Oromoon dachii san irraa buqqa'ee gara biraatti godaanu yookaan immoo eenyummaa ofii wallaalee aadaa ofii afaan ofii dagatee akkuma sabaaf sablammii biyyattii san keessaa badaniititti Oromoon haa baduudhaaf barbaadan. Kun ni yaadama malee waanuma tasa hin taane. Ilmi Oromoo yookaan sabni Oromoo tokko biyyattii san irraa gadhiisee garri inni dhaqu tokko hin jiru. Eessallee bakki deemnu hin jiru. Hanga ilmi namaa hundi dhumee namni tokkochi hafe sunis mana hidhaatti galutti Oromoon Oromiyaarraa tasuma hin buqqa'u. Iddoon dhayinu tokko hin jiru. Sababni isaa santu biyya keenya achirratti uumamne rabbitu nu uume namaa miti kan filee bakka san irra nu kaa'e namaa miti kan filee Oromoo godhee nu uume. Rabbitu Oromoo godhee nu uume rabbitu Oromiyaarratti nu uume. Jaalatanis jibbanis dachiin keenya. Irraa iddoo dhayinu tokko hin qabnu jechaadha. Shira garaagaraa uumanii maqaa garaagaraa nuuf kaayanii yookaan abaa'oo yookaan onag yookaan shanee yookaan ashabbaarii yookaan abbaa torbee yooma fedhan jedhanii ilma Oromoo irraa miidhaa gahuudhaaf yaalanii jiran, yaalaas jiran, godhaas jiran. Homa fedhan haa godhan malee, karama baheen haa bahu malee, gara citeen haa citu malee, gara jigeen haa jigu malee Oromoon dachii ofii gadhiisee iddoon inni irraa dhaqu tokkollee hin jiru. Bakki nuti lafa san irraa kaanee deemnu tokkollee hin jiru. Feetan onag jettanii ilmaan Oromoo waggaa 40 fi waggaa 50 Oromoo fixaa turtan. Shanee jettanii waggoottan 10 fi 15 dabre kana keessatti shaneedhaan maqaa shaneetiin ilmaan Oromoo fixaa turtan. Har'as abbaa shanee jettanii waggaa 2 abbaa shanee abbaa torbee jedhanii waggaa 2 fi 3 as abbaa torbee jedhanii ilmaan Oromoo mana hunda keessa deemanii kutaa hunda keessa deemanii gola hunda keessa ijoollee qacalee ijoollee daa'ima walitti qabuudhaan haala argitan kanaan jecha ijoollee haadha jalaa fuudhanii addabaabaa irratti ajjeesaa turan. Ilmaan Oromoo ajjeesuun kun haarayaa miti. Ilma Oromoo ajjeesuun baranan eegalle. Oromoon ka du'aa ture yeroo dheeraadhaaf sababiin Oromoon ittiin du'aa jiruuf tokkoo fi tokko lafuma san irraa nu buqqisuudhaaf jibba Oromummaaf qabaniif. Feetu umrii aangoo keetii dheereffachuuf taata. Feetu jaalala jibbaa Oromootiif nu ajjeefta. Homa feeteefuu nu ajjeesi hanga nu ajjeestee dhumarratti dhugaa qabna haqa qabna waan ta'eef mooyuun keenna hin oolu. Ni moona jechaadha. Gaafa moon immoo
Gafa mone mo warroni harra maka gara gara oromo daf kennu dan. Ilman ijole daima hada fi abba jala futani kararrati ajjesa jirtan kun boden kesan malakataw iti luftani argu daf tesan. Kanarrati wataka nisinije chujira barbada. Motumman filistemi da guya dengada wani ini dubate wanti ini garana manyatu jachada. Damsi amerikano tati fi israelio taf damne. Malka yod afan arabatin dubate jire chada midian ad dunya hundi wan sanirra tehasa ya jira amma yero amma kana. Nuti jede. Soda amerika tif. Soda israelio tatif. Biyeke naka rabbi nufkenne kat irrati umamne kanarra iddon denu tokkolle hintainu. Nugaye jira nut isa nun adjesina biyeke narra iddo denu tokkolle hinkamnu hanga jede. Dubba chuda gaye jechada. Nutis oromon halu makanani. Biye rabbi irrati nu ume. Kanamni nukenne miti karabbi irrati nu ume. Rabbi oromo gode dachisan irrati nu ume. Iddon nu urradai nu tokko le hinjiru. Oromo maki enalle iddon nu ufirra mulki nu tokko hinjiru. Abba fede nu jibba abba fede nu jala temale. Nuti oromo da. Nuti oromia kamna. Nuti Ethiopia nota. Ethiopia ke salle Ethiopia. Sabafi sablammi walitik abate walinjiratu enu oromo da. Ka sabakamu sabaf sablammi kamnu hinjibine. Ka mirganamu kabaju. Ka adanamu hintune. Ka abbanfede afanu fiti mbarate. Afanu fiti gudifate. Nanno ufi kesati akafedeti mirga ufi kabate jiratu danda ajede amanu. Oromo fi oromia irra warra juru kwa fajechada. Kanaf. Innifede nujibisu innifede nujalatus. Nuti oromon iddoda inutoko hinkamnu oromierra. Oromo dachi tana rabu kifne biyati tana oromia tana futan na jettani warri addan. Oromo ajjevne, oromo mine, oromo lafatti gadikamne ango ke na dere fan na jettani warri sammu dofa da yaddan. Yero daf ango irra turu dan detan. Yero daf ango nke san isini dere chudan da. Tarimo, wannikuni abadan isinjirachi su hindando. Lugak amna wante ef gafa lugan ke na addunya hundarra timulate moyun ke na hinolo. Dachin tenna dachi mi day duda en numa yugeti nurra hafte abban fede dufe dachi tenna rati akka fedetti hore jirachu danda hanga mirga kene intu inati hanga en numa kene intu inati hanga kabaja kene intu inati nuti nurra dema nurra kaan jenne nama tokolle tuka hinjiru nama tokolle dubisa hinjiru jachada en numa nu dachi sani rati hore horchifate jirata jiran wajin akka oromo kamitibtu Abba fede hatau. Gurage walaita kambata hadia. Abba fede hatau. Gofa hatau. Sidamo hatau. Hanga mirga oromo hintu neti oromirra jirachu mirga isati. Nuti kanati amana jechu. Nuti kanati amana nun alati. Sabab sablam min biratu biyati sankesati warri jiratan. Akka oromia kesati namni jirata. Sabab sablam min bira babalate jiratu kanati. Nanno bira kesa. Sabab sablam nonni heddu minna babalate ni jirata hinjiratan. Iba gara tu irra gaya jira jachada. Garu nanno ke enna rati oromi rati namni kamu mirga ufi kabajate. Mirga ufitin afan ufitin barata. Mana barumsa afan ufitin banate. Jirata jira jachada. Nuti nanno birar kesa demne afan ke enna nabaran. Numan ni barnota afan oromo nufada batunjenne. Nanno birar kesa demne foki isin rati ijarre isin kesa jira anna hinjenne. Nanno birar kesa demne. Magalan tuntia, nanon tuntia, gandikuni kia jenne himbeinu. Mali fi ne, kamna nutilafa gaha kamna. Dache umfa kena karabbi umama nubadase gaha kamna. Wanti nanon nanon biradimne, namota nanon birajiratani jainu finchinu jachat. Kanan kuni nufu batamukaba. Yodi kate kuni nufu batamukaba. Nu ajjesanif, biyerra nu arenif, nu hidanif, hayyota ken ajjesanif, hayyota ken hidanif, bektota ken hidanif ajjesanif, oromon oromumma ufirrahi mulku. Abadan. Nuti oromoda. Abbaanfede nu jalate akka oromotiti nu wali injilata, abbaanfede nu jibbek ilefede sena male, oromon oromoda. Kana enu manu bekukaba. Sabamni bra fakkenna fakko filistemota jalqaba ratti kaase filistemota fi oromon wanta wal fakkatu qamna sabamni filistemonni yero hunda amata dera kana fi biya israeli tanan tumamtu inni dura israelonni jibba amanti muslima irra qaban inni lamata moda chi filistemota tana fudachu barbaden kanan ala Wanni isan filistemi tan halkanifi guya iti rorisanif, iti bombi da loyasanif, iti roketi darbatanif, tokko le hinjiru jachada. Wanni beka muka bu tokko.
برنازي دان موتومان جرماني في إسرائيل توتن الدنيا رافتة وما إسرائيلي جرا متنا قوتو إسي الدنيا رافتة جده اتقادي دابته هند إساني فتو إغالي دكي ساني رابقتاني فلسطين كيساتي كوباتان جاكار فلسطيموني ني كوباتشيسان أمتا كان أمت إسرائيلي جرا مكانا فلسطين موتا تو كوباتشيسة جاكار ني كوباتشيسان دكي إساني إراتي حالا لفكنني في أكايسان إجارتني أكايسان إتهوران غوتي ميرغا كنتي في ببالتان جاكار أجمع رام ببلتاني تي هم نقولتان سبب نيسان هم نتقول تانيف مالين دولان كريستانا الدنيا تنرتي أرغمو هندي في الإسرائيل وغرغارا جرججار هنغار راتي تي أمريكا دبلتي أمريكان كندنيان أمريكان إسي جلقباتي جججار دولان كريستانا الدنيا تنرتي أرغمو هندي إسرائيل وغرغارا إسرائيلون ني هم نقولتاني قديد آباتاني بفهاريان غرماياني أكا أمانتي فلسطيمو تا كانا بل ليساني في فلسطيمو ني دكي تانا را اكاد ابا من لفا فلسطيمي تانا قوتو قبطاني مقا اسرائيلي تي مقاساني اسرائيل فلسطيمو تا هند وجالتي تو اشتو داف يالي قد اجرانجة چاد يالين اسان قدان كن كاركار سموتو موني الدنيا هند قداني في ارت دول چساني اكا اسان همنا قدتاني ورانا بياتي سان چابسان قداموس حقاك ابا نوان تا فلسطيمو نيس أبداً أمانتين إسلام على فلسطين كيسا هم بدو أبداً إسرائيلونيس فلسطين موتا جبساني افجالتي ديبساني بياسان إرات أبا بياتاو هندان دانجة چاد سبب نساز مالي أبا حاكاتو مويا بغان نيكا اللتي مالي هنچي توان تيب إسرائيلوني فلسطين موتا أبداً مويو هندان ديتو أمانتين إسلام ماس أبداً بلسو هندان ديتو يچاد كون أكنا بيكا موكب بفو مكان أول فاكاتوس أورومونيس يچاد فيتونو جبتا فيتونو جالتا فيتونو كبجا فيتونو كبجو ديفتا مالي يرو داف انغو كي راتور تمالي اورومو لفر رابر لي سون تاسو مهندن دام اورومو اورومي الرابو كي سون تاسو مهندن دام نوتي باك اني بيوتا غراغرا كي ستي حالا نوتولو باتوس بيوتا غراغرا راتي جران نمالي اورومو ما كي نيومو قد ديفنو اورومي الرابيو كي نيومو هندگنو جاچار غافا حال لمي جاتي غافا يرون تولتي اچو مجر جاچار المان كي نتو سنيت لفو جر جاچار نوتي اکنا مبرا سينا براي سينا كجيبا سينا صبا قبنن هندمنو سينا نوتي قبنن ديمنو سينا ابوت الرادا جيني كافان را افانتي نوتي دربو ككجيبا مكا هنكمن كان ارتيستو تافي نموني صبا براتا وروني تياتير براتن اتدددبالني ميدكساني برسني نوتي همان اسو هنتاني افان را افانتي كلتي دان ابوتا في اكاكا يوتا كينا را سينا را جيني قبنن ديما جرجة چاد وقادي بافي شانتماف اورومو راتي دولي بيفا غرغراتين قد اما جرجة ججيرا مقاتين ججيرا پارتيتين وانتا غرغراتين جرجة چاد كانست ايسانا اورومون اورومو ما في يومو قدين ديسو كانست ايسانا اوروميان كان اورومو تاون بيكامادا بكا فيتي روفي وان فيتي تاي اكا فيتي تيا دي مالي نوتي بيكينا را ادون داينو توكو هنجر نوتو اي نوما كينا ججيرو هندن دين مالاقا نوبيتون هندن دامو سياسا صباني نوتي غوراني غرا هنتانين وفون ابدا هندن دامو مالي في حاكا قمنا وان تايف مالي في نوغل تيجرتي وان تايف جيشان كاناف وروني وان تا هندان اجولي دائما ijolle qacale la faduftu gurtani oromo bi besu dafjecha akka oromon bi baby yasanke sabau jecha ijolle daima sirna ajjecha awalla rahara ifatti baftani addababa irati ijolle daima ajjesa jirtan wanta dalaga jirtan kana rauso fukosatani bae bareda anganu mani sininjechu barbad naga isingafachu ndaganne akkam jirtan ilman oromo adunya kana ra argamtan hundi kesanu bagayro kana edani sinjeda video biratin walitti devina turti gari.